Jettee eega wal fudhuu ka'an xiqqoo wal lolanii wayiiti. Bakka kana. Kun kanu. Dhugaa warri barbaadan kana. Eenyummaa isaa immoo haatuyyuu gaafa dubbatte waan irratti wal lolan kana akkanatti wal baratanii hagana deemanii nullee hagana deemnee hagana wajji dadhabnee hagana wajji kufnee kaanee akkana jenneeni isalleen akkana jennee isilleen akkana jennee asitti massanaakiliin shayxaani jidduu seenee jennee isin ilaalla. Gaafa jarri feesi lafeesi asirratti waliin bahan jechuudha. Gaafa isin suuraa gabbaaste immoo yoo isin irra keettellee an dhugaa hin beeka. Yoo inni irra kaa'ellee an dhugaa hin beeka. Isin galee dhugaan kana. Namoota dhugaa barbaaddaniif wallaahi billaahi dhugaan kana. Namni mootuu nama jaalatu wal dhabe dubartiin uf ajjeesa jechuun uf ajjeesuun aaruun funuunuun haadha faaxetiin haarawaan baane. Misni galee namni gaafa nama wal jaalatu wal lole uf ajjeesa jedheetiin ufitti dhaadatuun gaaza ufitti naqee uf gubuun yookiin nama jaalatu sun gubuun haadha faaxetiin haarawaan baane kun waan shamarri hundi godhaa ooltu. Gabaabumatti የፍቅር ጉዳይ ነው jechuudhumaaf. Dhimmi haadha faaxee የፍቅር ጉዳይ ነው እንጂ የቪዲዮ ጉዳይ አይደለም። Kana firri haadha faaxes diinni haadha faaxes beeka. Wallaahi ani isa akka isin cinqabtan hin barbaadu. Maaliif mucattiin tun obboleewwan qabdi, abbaa qabdi, gosa qabdi, namoota miidiyaa kanatti wal baratan ka isii jaalatu qabdi, nama guddaa hagana gahu kana viidiyoo haadha faaxettu bahee nama meeqa rifata. Ijoolleen xiyyaayyuu followerii haadha faaxee jala oolti hinde. Hiriyyaa abbaa kennaa viidiyoon bahee kana hin rifatti ijoolleen xiyyaayyuu. Wallaahi an kanaaf isinitti maaraan. Wanni isinitti maaruuf ifin haadha faaxee amma kaleessa mucattiin xiyyaa kootii yoo bitattee kootii akka haadha faaxee bitadhee naan jette. Dhugaa rabbii isinitti hima wallaahi. Eessatti argitee bitee haadha faaxee irratti argee bitadhee naan jette. 10,000n bitadhe. Maaliif birrii 10,000 argee kootii akka haadha faaxee bitachuu argite? Dhugaa isinitti himaadhaan mala. Dhugaa isinitti himaadhaan. Intala durbaa lama qaba. Jaartii qaba. Rabbi narraa fudhate malee haadha qaba. Obboleettii qaba. Isinitti hin sobu. Isinii galee ይሄ የhaadha faaxee ጉዳይ የፍቅር ጉዳይ ነው። የሎላ ሙሽኪላ ነው። ሙሽኪላ lolaati. Abbichi sunillee yoo dandeette as jala jirtaa user illee hin taatu qurxii ittiin obboleessa kiyya. Homaa rakkoo hin qabu. Na jaaladhuun giddiin nama hin jaalachiiftu. Ani maqaa keellee hin dha'u. You are my brother. Big respect, big love. Akka dhaamsasitti ani keessallee deemee hedduu nama wajjin tacaqaacaquun barbaadu. Bar hin jaaladhu ani tacaqaacaquu namatti yoo dawwalu ምናምን waan giiftii faa kadhachuuf itti dawwale uffee diyaasbooranii nama diyaasboora wajjin keessan haasa'uun sodaadha. Isin galee እንትን argu. Bakka yoo kan hin danda'amne siin danda'amne taate yoo jaartii biyyaa qaqqabaattu taate bakka jirtu yoo mana ka qabaattu taate wanni miskiina jaalala qabsiiftee darartuuf hin jiru obboleessa kiyya. Bakka yeroo dheeraa kijibdee block argata. Ani ebalu ebalu siin jedhu suuraa keellee hin baasu gaafa siin baafte dubbannaa manguddummallee dubbanne hin beeytaa. Dhiyoo kanallee bilbilaan baay'ee wajji haasofne. Tana durallee bilbila isiitti illee gaaf dura walloltan baay'ee haasofne. So ani dhimma jaarsaaf jaartii kana keessallee galuu hin barbaadu. ከቻልክ obboleessoo block argat. Block argat. ካልቻልክ ከቻልክ akka hojii waadaa seentanitti bakka isiin si barbaadetti argamiif dhugaan si jaalattee of ajjeesuu malee jedhaa jirti. Marki jibuun yookiin beera taan achi geettee taan achi keettee taan achi keettee yoo mana xiriisee akka sobaan jirtu taate qaqqabii block godhe allaqee allaqee. Doolaara 10n 1000 lama bittee bakka deemtee bakka biraan otoo rakkoon qabu. Sinigalee warri abbaa Abdallaati jetti immoo abbaa Abdallaati miti. Miti. No wallahi abbaa Abdallaati miti wallahi. Abbaan Abdallaa Keeniyaa jira. Keeniyaa jira abbaan Abdallaa Ameerikaan jiru. Abbaan Abdallaa diyaasbooraa miti abbaa qabeenyati malee abbaa Abdallaati miti. Nama nagaallee maqaa namaan kaasina. Sinigalee akkasi. Gara Ameerikaa kana Ameerikaa. Akkasi. Isinitti hima. An abbaa fedhe yoo ta'e hiriyyummaan akka hiriyyummaati gaaf namni nama miidhu mootu mushkilaa no. Akkasi ka kanarra hafe Gaafa haati dubbatte dubbanna. Gaafa haati dubbatte dubbanna. Gabaabumatti dhimmi haadha faaxee dhimma viidiyootii miti. Dhimma viidiyootii miti. የፍቅር ጉዳይ ነው። Nama yeroo dheeraa waliin wal abdatte, mumkin beeku, mumkin jaalallee ganamaa ta'uu danda'a, mumkin waliin barachuun malanii, mumkin asirratti wal barachuun malanii, isu ani keessa detailiin beeku wama akkasiiti. Akkas godhi, atillee obboleessa kiyyaa ol jala jiraatte yoo dandeette xagaatti jedhi, lubbuu namaan baasin. Maaliif yaachisuun kunuu akka waan ajjeefteti? Amma isiin uf ajjeesuuf yaaduun kunuyyuu akka waan ajjeefteti. Uf ajjeesuuf yaaduun kunuu akka waan ajjeefteti. Si galame? Kanarraan isin ijoollee biyyaati, ijoollee naannawaati, hay ijoollee naannawaati, ganda tokko እንደ እንደዚህም ጥሩ አይደለም። Detailii waan hunda beeka, si qalame silaa haatu ol hin baafne jechuufi malee. By the way, nama akka ijoollee feematoota birallee waan akka leencaa giiftii ምናምን kanaan qaqqabuu danda'anii miti. እንደዚህ አይነት አይመችኝም አይመችኝም። እኔ ani waan akkas hin barbaadu. Akka namni wal miidhullee hin barbaadu. Ani akka nama birallee waan akka leencaa kana ምናምን kana tuttuqanii ganna qabuun hin danda'amu. Obboleessoo, mucattii miskiintittii rabbii yookaan itti dhagaa yookaan irraa galal. Uma takka yoo uf ajjeeftellee ufaa ajjeeftu sitti himaara. I telling you, maqaa keessa hin dha'u, maqaa keessa hin dha'u. Ebaluu ebaluu siin jedhu si galee miti. Ana ebaluu ebaluu keessa hin jedhu, si galee mi? Yookaan dhagaa itti jedhi yookaan immootu block godhi. Ilmoo namaatitti biyya baqaa keessatti ittiin taphatin, kana sitti hima. Isin ijoollee biyyaati, ijoollee ganda takkaati, si galee mi? Ijoollee ganda takkaati. Obboleettiin qabdu ati, haadhan qabdu ati. Min Ameerikaa jannata seete? Haati faaxee Ameerikaa ofiimi abbaa feete geessuu dandeetti. Birrii qabdi, humna qabdi, nama jaalattu baay'ee qabdi. Fiqirii bade kanatu gowwoomse malee ጀግና ጀግና ናት. Dalagaa isillee hin beeyta, kaayyoo isillee hin beeyta, maal akka anaaf isii waliin godhaa turrellee baati matarte kana keessa hin beeyta. Haati faaxee nama ofirra taree nama gargaaruu danda'u fayyaalummaa qabdi malee. እኔ haadha faaxee ቢሆን hin heerumu, hin fuudha malee. Osoo an akka haadha faaxee kana dubartii ta'e, maammadoma akkatti ijoollee boochiftu kana fuudhee gurra keessa garafaa shaayii dhaabsisaa agarsiisa. Fakkeenya dubartootaa ta'a ture. Maal godhare? Gara laafummaan haa badu. Gowwummaa badduu takka qabdi haati faaxee. Wallaahi gowwummaa badduu takka qabdi. Haati faaxee maammadoma jedhan kana, maammadoo jedhan kana silaa fuutee garafa stand up, the cook, the tea, bring the ምናምን jechuun hin dandeetti. ትችላለች. Sitti himee ture. Bilbilaan sitti himee ture. Chiloota waan taaqaalle. Haati faaxee nama biyya baqaa keessa taa'ee Ameerikatti nama gargaaru taaqaalle ante. አይደለም እንደ አይደለም namni sun of hin beektu ለምን አስፈለገ? Sitti himaa. Ani akka namni karaa malee wal miidhu hin barbaadu. Wallaahi hin barbaadu. Maal obboleessoo? Hay. Miskiintittii gandaa sossobdee maal jettee karra buuftee min aragaal? Ameerikaan warra waraqaa qabuyyuu nama meeqatu hidhaa jira? Nama 60 hidhaa jira mi amma? Namni waraqaa green cardii qabuyyuu jechuudha. Green cardii qabu itoo lammiin Itoophiyaa guutuu nama 60 hidhaa jira, biyyatti darbamuuf kadeemu. Ameerikaan cufatte, warri achi jiruyyuu akka jirutti jira. Akka itti mana barumsaa geeffatu dhabe. Ameerikaan maan ati guddoo goote ittiin miskiina jirtu min arga. Haati faaxee nama mana kaartaa pilaanii tokko qabsiisee bitatee qabsiisee deemuu danda'u. Shopping ምናምን ምናምን jedhee Mansuurii gadi haati faaxee. Ishi ቢያንስ ቢያንስ yoo naannawa Oromiyaa irraa federaala irraa eeyyama dhabde, Shaashamanne irraa eeyyama bakka feete deemuu hin argatti, bulchiinsa magaalaa Shaashamanneetiif irraayyuu jechuudha. Hin dhayaniif. Guddoodha, haati faaxee guddoodha, humna qabdi. ቢያንስ minimum yoo akkam xiqqaate amma isiin osoo kantiibaa magaalaa Shaashamannee bira dhayxee Waan akkanaa barbaada, proposal kiyya kanaa jettee gaaffii tokko malee chaappaadhaanii kennanii fi achi dhayxee bakka ati ciiftu gurra qabdee yoo si kaaftee 100 si garafuu dandeetti jechuudha. ጥሩ አይደለም. Namatti gafuun ጥሩ አይደለም. ጥሩ አይደለም. Waan amma kolkoleen hundi viidiyoo haadha faaxettu bahee jedhee irra haasa'u kana hundaan ka ga'e sihi, obboleessa kiyya beektu. Ani feetu natti aari, feetu dhiisi, feetu haati faaxellee haa aartu, maa jaalallee kiyya tuqe jette, feetu atis aari, awwal isin hin barsiifne, awwal jala jira isin hin jenne, akka isin wal jala jantaniif wal jaalattan hin beeku. Eega isin immoo girrigirrii olii buuftanii lubbuu wal baasuu bira geettanii moo waan kana dhaabaa isin jechuun mootu dirqama jechuu eega dubbiin keessan miidiyaa irra bahe. Kanuma wanni gizee isin funuuntu ijoolletti bilbiltee halkaniin kaftee rabbi jedhaa achi naa dhaqa jettuuf hin jiru. Sihi ka rakkoo kana hunda geessaara. Maal goota? Maal goota halkaniin? Kaan jaartii jalaa kaaftee, kaan ilmoo biraa kaaftee. Heree! Dhiiraati onnee qabda alatti himaan dawwal. Ana immoo bar na sodaattan ko. Alhamdulillah. Abbaan firoo chiikii ofiitii walla natti hin dawwalu. Jaartii tiyyatti illee hin dawwalina. Jaartii tiyyaana qaba malee isintu qaba miti. ውሾች እንዴ maal isitti wal isin barsiise? ሀይ ምንድን ነው? ለምን አርፌ አትቀመጥም? ለምን ትስከሰከሳለህ? Ka dhufuu hin dandeenye, ka fuudhuu hin dandeenye. ለምን ጀዝባ ሌላ ቢቀር giiftii keetti nutti hafa malee maali? Maali? ምን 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 እንዴ? እኔ አይመችኝም። ባለጌ ባለጌ ነው በቃ። እኔ ጋር ብልግና ምናምን አይሰራም። ጊዜ waa balleessitan jabaa feetoo taate ana natti hin dawwaltu. Abbammaan feete hin dawwaltu. Maan dawwa guyyama tokko dhaltuu meeqa as keessatti jaarsuuti wal nam tokko na dawwaleen beeku. Maaliif dhiiraa maan dawwalle isin natti? Dhiiraa isin dhalattanii gaafa jaartee sana wal lolta maan dawwalle? Dhalaan hundi ta biyya kana jirtu, ta biyya hundaatu natti dhiyaatti, rakkoo ofii natti himatti hin beeytan. Jaarsummaa malee araarsaanii osoo jidduu jalaan ta'e jaarsi jaarsi maan dawwalle natti? Uf beeytan akkaan dhugara dhabdu waan beeytaniif. Miskiinan hiraartina. Olii gaffiidanii maaliif? Osoo daa'im kun hin bagiseew. Osoo onneen isiin banamne cufi gizeen. Cufi. Allaqee daqqaqee na waan dhugaa dubbadhee na jibbi. Ati nan jiraachiftu, an sin jiraachisu. Isin lamaan yoo feetan na jibbaa. Waliin dararina. Uummata illee hin dararina. Hordoftoota keessan hin dararina. Family keessan hin dararina. በፍቅር ኑሩት. Maal aboo nutti ho'e. Laa ilaaha illa. Siduun ajaarsi kee kubbaa laaluun baanee mana. Natti ho'e gabbaya. Isin galee? An cubbuun jaaladhu. Wallaahi, wallaahi, wallaahi. Ani wanni addunyaa haaraa jibbu cubbu. Cubbuu hin jaaladhu. Cubbuu hin jaaladhu. Sababaa jazbaa tokkochaatiin amma namni hundi ga'e olii gad deeme viidiyoo haadha faaxettu bahee jedha. Sababaa nama tokkochaa. Sababaa nama tokkochaati. Sababaa nama tokkochaa viidiyoo haadha faaxettu bahee. Wallaahi, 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 haati faaxee viidiyoo wayituu jalaa baay'ee akkana qotaan jirtu. Kakadhee isinitti hima. Obboleessa uumaa miti ana. Gifaa billee giifti ma isin akka inni tan tofa malee ko mini mayaa maxaa. Qoonqoon tiyya rabbi harka jirti. Bakka feete jiraadhu, birrii feete qabaadhu, ከኔ ጋር የምትስማማ እውነትና በእውነት ብቻ ነው። Hin dararinaa, hin dararinaa, nama hin dararinaa. So ani wanni isinii dhaamu akka nama haadha faaxetti dhiyaatu tokkotti ammallee deddeebisanii himu, haati faaxee viidiyoo jala baate miti. Waan akka qaadhimaatti wal abdatanii, abbaa manaa fuula duraatti wal abdatanii, diyaaspooraa wayitii wal lolte. Gaafa immoo isiinuu family isaa suuraa isaa isinii maxxanfa jettee isinii maxxansite, ee dhugaadha kanaa isiniin jedhee isinitti himu. Yoo isin dogoggoraan kabiraa maxxansitellee isaa mitii jedhee isinitti himanna. Ani akkana yoo isin kabiraa maxxansite mootu ka isin uf ajjeesetteef sun kanaa miti kanaa jedhee gaafsan isinii hima. Haati faaxillee waan jala jiraate dhaggeeffadhu. Yoo boru iftaan haati faaxee kabiraatti rafiddee dhukkee kaafte jechuudha. Jalliftee dhukkee kaafte, lakki ka isiin uf ajjeese jette sun kanaa miti kanaa jedhee isinitti hima. Because lolaan zabana kana TikTok irra baay'ee. Amma isinii galee maa dubbiin isinii galee hin beeka. Ka dubbii kana hundaan gahe hin beeka. Sagal heerumaniit sagalee dhiiraa baranii jedhan. Sagal heerumanii sagalee dhiiraa baran jedhani. Silaa beerri zabana kanaa dhiira baay'een haasofti. Ka waa'ee ajjeechaa kana yaadachiise mootu sagal sagal kee sagal sagalan san keessaa tokko. Tokkocha san tokkocha kanarraan ga'e nuti irratti eeynee gaafa jarri wal baasan yoo araaraman Rabbi walitti haa araarsu. Hawwii keenna. Yookaan wanni lubbuu namaa baasaniif hin jiru. Intala sabaa, intala gosaa, intala biyyaa ajjeeftee inde mucattiin obboleessa jijjiraa kana qabdi. Jijjiraa kaa gana gagga'u kana qabdi. Ka galee warra keessan hoxxee itti hidhee guggubu qabdi. Wallaahi lazim intala warra guddaati obboleessoo. Akka isiin jaalalaaf si gowwoomte kanaa miti. Zarii zartaa ta'e calachitti godhan biyyatti galanii sirriitti himaan. An sitti himaan. Isin ijoollee biyyaati walitti dhiyaattan. Ganda. Si gala miti walitti dhiyaattanii sitti himaan. An ammoo seenaan na gaafata siin dhoysuwan. Rabbi godhee mucattiin tun waa taanaan hin saaxilamtaa jechuudha. Ee wallaahi. No, no, no. Gaarii miti. Obboleessi isii jiimii dalaga. Kaagana ka joonsiin ga'u kun Dubaay kana. Hagana ka ga'u jiimii dalaga. Si fannisa wallaahi. Gara biyya galtuun hin jiru. Kanaaf alama gabaabaa karaan gabaabaan waan ati godhuu qabdu si hima. Tichiraallee akka onnee isii bante kanaan onneen isii siif banaadha keessa seenii rafi. Si galee miti. Ani jibbaa keessaan lamaanuu qabu. Dandeettii qabdaa. Akkuma duraan banteen onneen isii siif banaadha keessa seenii rafi. Dubartiin waan si jaalattuuf uf ajjeesa jetti. Si galee miti. Hin dandeettu. Biloo godhi. Rabbii ofiititti haftu homaa rakkoon qabu. Hin dandeettumi. Yoo hin dandeenye TikTokii, Messenger, everything block, block, block godhi miliqi jedha. Miliq. Ilmooyyuu irratti facaasee miliqa namni. Ilmoo walitti hin qabdan, nikaa walirraa hin qabdan, maal walitti hin qabdan, waa takka walitti hin qabdan, wanni isin walitti